Busaawwan hawwata turizimii addunyaa keenya mararraa Itoophiyaa keessatti argaman keessaa tokko qorkeedha. Qorkeen immoo kan argamu naannoo Oromiyaatti godina Arsii Lixaa aanaa Siraaroo dawoo qorkee Sinqillee keessatti. Dachee hangaatuuf hawwattoota turizimii busaayiwwan gosoota bineeyyii garaagaraa hedduun badhaate. Dawoon qorkee Sinqillee sulula qiinxamaa Itoophiyaa guddicharraa gara lixaatti naannoo Oromiyaa godina Arsii Lixaa aanaa Siraarootti argamti. Magaalaa Finfinnee irraa gara kibbaatti kiiloomeetira 305 fagaattee daandii magaalaa Shaashamannee gara magaalaa Arbaa Minci geessu gidduutti argamti. Dawoon qorkee Sinqillee hawwattoota turizimii gosoota bineeyyii hoosisan 36 fi simbirroota gosoota adda addaa 191 qabdi. Dawoo qorkee Sinqillee kun maqaa isaa kan irraa yookaan maqaa isaa kan argate bineensa bosonaa dawoo kana keessatti argamuunii fi isa Sinqillee jedhamu yookiin afaan faranjootaatiin Oribbi jedhamturraa. Akka waliigalaatti garuu dawoon kun kan inni dhaabbateef eegumsa qorkee yookiin immoo kan duuba keenyatti argaa jirtan kana kan biyya keenya qofatti addunyaa kamuu irratti hin argamne kan eeguudhaaf akka waliigalaatti kaayyoon inni dhaabbateef kan haa ta'u malee qabeenya uumamaa hedduu of keessatti qabatee jira. Mukkeenis akkuma argitan kana qabeenya uumamaa hedduutu as keessa jira jechaadha. Qorkee akkuma addunyaatti iddoo kana qofatti argamu. Inni kun ammoo kunuunfamuu qaba. Isa kunuunsuudhaaf hojiin jalqaba hojjetaa jirru hojii iddoo inni jiraatu kana kunuunsuuti. Kunuunfamee erga waa hundarra dhoorgamee booda achi keessa qorkeen jiraatanillee baay'ata lakkoofsaan baay'ata akka deeman gochuudha hojiin guddaan hojjetaa jiru. Dawoon qorkee Sinqillee keessa gaarreen gurguddoo lamatu argama. Isaanis gaara Booranaa fi gaara Laallemaa jedhamu. Gaarreen kunniin galoo galaanaa irraa meetira 2216 dheeratu. Gaarri Booranaa fi Laallemaa miidhaginaa fi simboo magariisa qabaniin ijaa fi qalbii namaa hawwatu. Dawoon qorkee Sinqillee lafa iskweer kiiloomeetirii 54 irratti diriiree jiru gosoota margaaf biqiltuuwwan garaagaraa qabuun bineeyyota adda addaa keessa jiraatan hawwata turizimii ta'an badii jalaa baraaruun kunuunsee dhalootaarraaf qaqqabsiiseera. Gosoota bineeyyii dawoo kana keessatti argaman keessaa gosti bineensaa qorkee suween jedhamuun beekamu addunyaarraa bakka kanatti qofaa kan argamu ta'uunsaa dawoo kana adda taasisa. Dawoo kana keessa bineensi bosonaa jiru addunyaa kamii irrattuu kan argamuu hin dandeenye qorkee kan jedhamu yookiin immoo afaan faranjootaatiin swine artist bineensi bosonaa jedhamu kun addunyaa kamuu dhaquu hin danda'amu. Addunyaa kamuu osoo dhatte eessattuu argachuu hin dandeettu iddoo kanatti argama jechaadha. Qorkeen moggaas ganamaa bineensi kun qabu yommuu ta'u suweyn ammoo qorataa bineensota bosonaa lammii Ingilaand. Qorkeen addunyaa irraa Itoophiyaa qofa keessatti kan argamu ta'uu hayyuu qorannoon mirkaneesse. Akka suweyn qoratetti sanyiin qorkee waggoota hedduu dura baha Itoophiyaa dirreewwan jigjigaa hanga Somaaliyaatti kan jiraataa turan yommuu ta'an bakkeewwan kunneenitti kunuunsa gahaa argachuu waan dadhabaniif itti fufiinsaan jiraachuu hin dandeenye. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1964 kaasee sanyiin qorkee muraasi dawoo Sinqillee qorkee keessatti kunuunfamuu eegaluun bineeyyiin kunniin hanga har'aatti akka turan taasisee jira. Qorkeen akkuma gosoota beeylada manaa caalmaan marga dheeduun kan beekamu yoo ta'u darbee gosoota mukaa baala harcaafatan soorachuunis ni jiraata. Haalli soorata isaa marga isin argitan kana marguma kanneen marga laafa marga gogeenyaatu marga laafa keessa deemee nyaata baala tokko tokkos ni fayyadama. Kun baala argitan kanneen keessaa baala tokko fayyadama.
kasit nyata itu hal nyata isa. Hal ulur mata korkesuin, hal ulur mata bela demana kesa kalorin tokoyo tau turti jasa kali kesatis ala. Akar kaling koran no oge gido korkesin kelle argane mulisaniti kormigosak orketo ko yoga batu kilograma di batu kofshantama. Hangga kilograma ibatu kuaf sedih temat kan ulfati atau dalam sahgaru karena kerja dalafi kormi gosa busai hawa tak turizmi kuni ni lemanu gamfa kan bekilchen yang mutaan gamfi kormi binayi kan nini erinafi furdinan kan ni warat ala kanch alan taus koratoni ada bahasa nijran binisi hawa tak turizmi adunyara oromia anasirarodo korkesing lekeset kofatar gamukun. Fon saj oma kanin kamne surat ala namaf kan olu taun binisa kana ada muf saat ilun sadar kadaba murra kesi seture. Akaragalin kuratu tamul senit wakutari damadur korken. Bayinan wan adam sama turif lako si binisa kana hati kata demun gara turbata magaditi gadipu un yadesa ture. Badifi mi dang abenye korkir kakabature kanisan yadese apu tinggada urumu arsi tumase rak abenye kana badira bararu tumun daluta raf kakab sisan. Kata ni binisa takana tukunum sani ni inul fata wangu yato kon umatumiti binisa ni kuni durani adam sama ture. Ada mahu kan amu akamin hambisami, akamin afi ojen. Dura umani ke nawan bini, fi bini sekarang lepas balas uviali. Ibuda aduma adamu gudda. Hamman anja metikai kefamature. Ada mahu kan amu akamin hambibna bini sekut mekajarani jar sibia biji hundi baye. Bagada mawurana jar anam jar mujirairos anjama darbani rani. Umat bahasani bini sekut mal ibdura thai. At amu maafitar. Kajana kan adat umat marisani. Margurukan, hafuk apa dua tiga hari apa coba kerja ni murtai sani, gosa gosa, nama jarani aboti, jarole biya jarani, namni toko nama binesa tokan ajeze, okin korke kan ajeze, jagumati okin lo nibatin akalu bu namaati akagafatam, kajera mudu batame, kan amu ento abu mani mata kerja gosa hambe tu jam, oni akai mata mutasame ti ada gaye. Abi yang ganat eh ti bijakan ada kabe dari dufu fakadar butai. Saya tu mati abang gada abi ya bahasit. Aku makara abah tu jurusani gada ni misalnya saufi umate jarsota wulik kabe ni kuni ni kai naunolin akaki abah beken naunolin dalatir jadet. Akal sa amma jesa aria sa jesun kuni ni ijole dalaken nafilin tolu tita ken nafilin tolu. Ini baka kumalon, Rabbi lon kalke, jadi salah Rabbi kalkeira. Nama ni ahal nama kita kabe kamu. Yo nama saja seguma hata ujedeti gadani biya bahasa murtese. Aske sekanjuru ibin lada orke jamuna, orke kum biya beraki setina ragau. Orke yang aske setursi sudah mal goni. Kelakawa orkein kuni ummat abra furata maragate abba gadatin akatwamu danda abba gada nama imam jarra orana jarra mututure ummat anu kana bahasudan serit irgarat maratani boda orkein kun gosan akka lalabamu danito gosan bintu nana kana marsejurun hambintu tati nani orkein kana tukeyede guma kafalu akadando nama ajese horid iban nana orkein takajese horid iban akka kami yutanan akka kafalu danda. Aku guma fikir curan tau. Ergeta sih ni boda. Abu tinggal dah mesti sah asirat ilal lawani. Boda umanin anak kena. Orkeh tunggu sah embay hambit tuan tarif. Lubu nama tu kodi. Kabel lese akan amati fikir tuan tarif. Kalau tiga nilai bulcis mutu ma bulcis anak kena. Cina kena arabati bisi jira. Dua kena keset. Orkeh kuno dua ma. Namu tasira alatin aje famen. Lubu nama tu kodi. Lubu nama tu kodi. Belinsa bosona kita gore hawa saja raja saja rujaja. Dawo kana eget kia jadet misom setin kani lalu tetanu tis dabar suf hawa saja cua jero hawa sini hujanisa baik ya gudata ufi gama kananis wonton dibat dan isa hujanis saja tar ruan jero gama kanan kanu macam sini tifuf na ruan jero kasu berbarat umarat. Raku negenya barakan mudatin wal kabatis manca ini kabenya bakadawo orkesing kilet mudatulle busai kana eguf kunusun. Tuman sera abu tiga dan kabataman hujirah olejirah.
barabarana gafa jeekunsi aanaa kana keessatti uumamaa ture qorkeen takka ittiin tuqamne as keessatti jechaadha. Maaf gosaan beentuuti ofii isaatii hojii dhabaan kun maal godhe mana diigan malee qorkeen lubbuu takka onnan goone. Maaf kenna waan hadhashiin as keessa jirtuuf marga kana arganne osoo hadhasiin keessa hin jiraanne abbaan dhuunfaa kana saamatee marga abbaa dhuunfaati abbaan tokko keessa seenu jechaadha. Kanarra dhaabatee kennaa qabeenya keenya ta'uusaa waldaa as keessa gurmaa'e uummanni naannawa kanaa ofii isaatii eegee lubbuun takkitti utuu hin darbine keessa kan darbanii fi nutis deebisanii ijaaruu keessatti illee uummanni gara qorqoorroo 400 olii kan ijaaree wanna godhe ofii isaatii waan kennu waan diinne ija kennan nu bade. Turistiin biyya alaa biyya keessaa addaa siinqillee siraaroo wanti maqaa baase paarkii kana waan jirurra dhaabatee uummanni qorqoorroo gara 400 ol akkasumas nullee marii garaagaraa. Hawaasa gadi waamuudhaan hubannaa uumnee fi har'a bakka kanatti deebifnee akka bulchatti cinaa isaa dhaabanii halkanii guyyaa kan eegaa jiru ta'uu isaatiidha. Tumaan seeraa abbootii gadaa qorkeen addunyaarraa akka hin banne baraare yeroo ammaa lakkoofsi busaa'ee kanaa tilmaamaan gara 900 akka ol guddatu taasisee jira. Isaas sisteemaa saayintifik isaan itti daballee akkaataa qorkeen kun baay'achuu danda'uun qorkee bichaa miti noormaalii gaafa qorkee kunuunsuu jalqabne bineensa biraallee kunuunsine jechaadha. Kanaaf jalqaba irra kaayyoon inni hundaa'eef qorkee waan ta'eef qof qorkeen kun lakkoofsaan akka baay'atan hojiin hojjetaa turre jira. Iddoon amma duuba kanatti ilaaltan kun baay'een isaa dukkaana naannoo 4 saayitoota qabnuun alatti jechuudha. Dukkaana kan yeroo akkamii dhaabnaa yeroo itti qorkeen baay'inaan walirra jedhamee amanamu isaantu jira. Saayintifikaalii ilaallamee kan adda ba'eetu jira. Yeroon kun yeroo kamii ammajii tokkorraa kaasee hanga caamsaa 30 yeroo qorkeen walirru jedhamee beekama. Kanaaf yeroo sana keessatti tokkoffaa dhiibbaalee warraa wal nyaatanii bineensota qorkee nyaatan haala itti hir'isuu dandeenyuun hojjenna. Kun karaa seera qabeessa ta'een warra gubbaa wajjin wal dubbanne keessumaayyuu waraabessi naannawa kana baay'inaan jira. Inni ammoo qorkee ilmoolee qorkee kana baay'ee adamsa. Isa kana karaa inni itti nyaachuu hin dandeenye dukkaanaa dhaabnee baay'inaan akka pirootekti goona jechaadha. Isa lammataa ammoo. Yeroo achi keessatti dukkaana dhaabamee hojjetamu sani baay'ina dhiibbaalee amma karaa horii dhufan saniin illee fagumatti akka jeequmsi qorkee sun baadhatee akka dhufne ofirraa ittisu kan hojjannaa jechaadha. Kana ji'a gamiif hojjannaa ji'a arfan walfaana ilmooleen isaanii jabaatanii qorkee gurguddootti dabalamaniitti hojii hojjannu ta'aa jechaadha. Safuu fi kabaja olaanaa uummanni Oromoo uumaa fi uumama isaaf qabuun tumaa seeraa sirna gadaa qorkee badiirraa kan baraaran. Jiraattonni dhiyeenya da'oo kanaatti argaman hedduun da'oo kana keessatti qacaramuun carraa hojii argataniiru. Dargaggoonni waldaaleen gurmaa'anii hojii humnaa da'oo kana keessatti argataniin bulanis hedduudha. Kafaltii kana amma guyyaa guyyaadhaan mataa nama tokkootiin qarshii 50 arganna jechaadha. Akkasiin nuu kafalanii akka nuti guddaan faayidaan paarkii kanaa maal fakkaata kan jedhamu. Akkasitti akka nuti irraa argannee barumsa irraa argannee fuulduraafis paarkii kan akka inni guddatu bifa naannoodhaan ittiin walqabannee fakkeenyaa fi gandiiwwan biroollee kan naannoo kana marsan naannoo paarkii kana hin jira waan ta'eef hundumti namaatu paarkii kana hin guddimna akka jedhee kaayyoo asirraa bu'aa irraa argataaru kanaan hin guddimna jedhee hamilee olaanaadhaan akka itti fuufu kan nu taasisaaru jechaadha. Dargaggoo wal ijaarree dargagummaan nuni tokko taane dalagaa kana waa baay'ee irraa fayyadamne nus fayyadee isaanis fayyadnee akka isaanis guddatu qorkee kana guddisuuf kaa'uun keenya kana dalagaan uumaa hundaanuu kaa'uun keenya kan xiyyeeffannee hojjechuu barbaanne ofiillee irraa fayyadamne isaanis fayyaduu hirmaannee kanaaf dalanna. Kana malees marga da'oo kana keessatti kunuunfamee bilisaan haammatanii. Gabaaf dhiyeessuun fayyadaman manneen citaa miidhaganii dhiyeenya da'oo kanaatti ijaaramanis manneen jiraattonni naannoo da'oo kana jiraatan marga bilisaan haammachuun ijaarratanidha. Kunuunsi nu godhaa ofii jirru hanga ammaas kan godhaa turre margi kun baay'ee yeroo ol guddataa deeman ni daraaruu yeroo daraarattanis silmii inni jedhamu irra guddaa hin baay'ata waan ta'eef. Amma silmii kan jedhamu isa loon irratti argamu sun isa ciniinee baay'ee isa miidhatu jira. Yeroo inni margi kun gogeetti marga kana uummanni akka seenee tolan haamatee irraa kaasu goona waldaadhaan uummanni irra gurmaa'eetti kan haamatee kaasa marga isin argitan kana yeroo inni gogeetti akkuma jiruun haamee kaasa achi dibaasee gurguramee ni fayyadama. Yeroo uummanni irraa kaaseetti ammoo baay'ee marga lallaafaa ta'etu margaaf. Marga lallaafaa ta'e san uummanni loo itti gadhiisee looniin akka jalaa barbadeessee hin kaasne. Nu eegumsa
ni goonaaf margi kun gahee jedhe marga kana do qorkee sinqelle kun nuuf kenne hiree tokko tokko mataa namaatiin lafa 0.5 gahuu tankaarfiidhaan laakkaanii nuuf kennanii akkasitti isasan haammachaa isasan asii walitti gurmoomne bifa waldaa ati walitti gurmoomne akkasitti itti fayyadamaa jarra haammanne. Paarkota biroo Itoophiyaa keessa jiran yookiin biyya keenya keessa jiran yoo walbira qabnu dawoon kun abbaa carraa ta'echuu hin dandeenye. Maaliif margi amma irra dhaabanneerru kun maallaqa mataan isaatu jecha waggaa waggaadhaan qarshii miiliyoona 5 ol fayyadama hawaasni naannoo kana dawoo kanarraa qofa jecha. Kana herreegattoo jijjiirru maaliif dawoo kanas fayyadaatti hawaasni isaallee itti fayyadamaa jiru yoo ilaalle marga kana kutanii kaasuudhaan yookiin immoo cut and carry system kan jedhamu saniin kutanii yookiin immoo haamanii fudhatu gaariin takkaattiin haala qabatama gabaa ammaatiin qarshii 400 nam tokkoof olchaa lama yookiin immoo kaarimeetirii 500 kennina nama tokkoon waldaadhaan kan gurmaa'an waldaalee gara 41 qabnaas paarkii kanarra kan gurmaa'an jechaadha seektara aanaa yookiin immoo waajjiraalee dhimma ilaallatu aanaa wajjin ta'anii kan gurmeessan jechaadha kanarraa kallattiidhaan waggaa waggaan hamma qarshii si ibsee kana namoonni 9,000 ol ta'an hawaasni naannoo kana kallattiidhaan irraa fayyadamu achiin ala immoo hojjetaan as keessatti qacaramee jiru 75% ol hawaasni naannoo irraa qatar. Akka olii galatti jecha ogeessota sadarkaa minaalbaatti barumsa olaanaa barbaadanii ala kan jiran hawaasa naannoo irraa kan qacaraman achiin ala immoo bu'uuraalee misoomaas keessatti hojjetaman kallattiidhaan hawaasa naannootti hojjetu jechaadha. Qorkeen qabeenya addunyaarraa bakka kana qofaatti argamu yeroo buna bishaan barbaacha waan godaanee miidhamuuf rakkoo kana faluuf hojii bishaan ganna kunuunsanii buna obaasuun jalqabamaa jira. Kan haalli ittiin bishaan kenninu amma qorkee jennu kanaaf baay'ee as kun ogandaan kun hin jira. Asitti kanatti dhugaa kunis kan walitti qabatu danda'u yoo xiqqaate tokkoon isaa leetira 25,000 qabata. Lamaan isaa jira 25,000 lamatu as jira jechuudha. Kanatti yeroo gannaa bishaan asitti walitti qabnaa bonni yeroo guddateetti ammoo qorkeen waan dhugu dhabee yeroo rakkatutti kana keessaa gara kunuun gandaa isa kan mul'atu kanatti kanaaf buusnee asitti akka inni bunaan. Fi hongeedha hin miidhamne akkanatti gargaaraa jechuudha. Dawoon qorkee sinqillee daandii konkolaataa mijataa fi qabeenya hawwattoota turizimii hedduu qabu kun haala mijataa qabu faana baay'inni namoota daawwatanii gahaa kan taane ragaaleen ni mul'isu. Amma barbaadamu deemuu kan hin dandeenyeef tokkoffaa qabeenyumas keessa kan jiru kana keessa sadarkaa isin amma fageenya dheeraa deemtanii beeksisuudhaaf nu deeggaruuf dhuftan kana faanatti qabeenya kana beeksisuun hin turre. Waa beeksistu malee namni waa beekuu hin danda'u. Addunyaanis nuti agarsiisnu malee qabeenya keenya arguu hin danda'u. Qabeenya kana akka arganiif inni dhufee turizimiin garagaraa daawwattoonni sadarkaa addunyaa garagaraa ifin biyya alaaf miti biyyuma keessatti kan dawoo qorkee sinqillee hin beekne baay'ee jira. Kanaaf sababni inni beekamuu dhabeef nuti yaamneen agarsiisne waan tureef akka daawwannaan isaa dabalu akka eegumsi isaa dabalu akka fayyadamummaan isaa dabalu. Kanaaf hojiin beeksisuu nu hafa ture kanaaf amma beeksisuu qabnaa waan jenne beeksisuu faana ammoo daawwattoonni addunyaa fi biyya keessaas akka dabalan gochuu. Bakka hawwata turizimii dhihoo qorkee sinqillee daawwachuun tajaajila bashannanaa fi beekumsa dabalataa nama gonfachiisa qilleensi mijataa naannawaa kanatti argamu miiraa fi qalbii nama haaromsuun bu'aa hawwata turizimii daawwachuun gama fayyaan qabu nama badhaasa. Qabeenyi aanaan siraaruu qabdu kun addunyaa mara keessatti beekamee madda qorannoo dabalataa ta'uun galii fi faayidaa isaarraa lammiileen akka dhandhamatan hojiin qabeenya kana beeksisuu cimee hojjetamuu qaba. Naannoon kun hamma beeksifamuu qabu addunyaaf beeksifameetiin daawwattoonni biyya keessaas biyya alaas naannoo kana dhufanii yoo jedhan fayyadamummaan mootummaanis haa ta'u hawaasni naannoo kana jirus haa ta'u akka waliigalaatti dawoon kunis fayyadamummaan isaa baay'ee olaanaa akka ta'u. Oredii wanti karooraan qabameeru hin jira GTP yookiin immoo karoora guddinaaf tiraansformishii keessattis hojiileen ijoon gugurdoon qabamee jiru. Yeroo daawwannaa keenya dawoo kana keessatti taasifne darbee wantoota taachifne keessaa tokko loon uummataa gara dawoo kanaa seenuun dheedan agarree miidhaan fiduu malu ogeessota gaafanneerra. Rakkoo loon amma asitti arginu kun dheedicha qofaa miti yookiin immoo nyaata bineensa bosonaa kana wajjin kompiitii gochuu qofaa miti. Daddarbaan dhibee jiraachuu danda'a loon irraas. Gara bineensa bosonaas yookiin immoo bineensa bosonaa irraas gara loonis lachuu dhiibbaan jechaadha loon as jiraachuu dhabuun nu qofaa miti kan fayyadu hawaasas kan fayyadu. Loon gara dhoo kanaatti galchuun akka dheedan taasifame kana maqsuuf bulchiinsi aanaa siraaruu uummata qindeessee maafin hojjenne kan jedhu gaaffii keenya ture. Ammallee darbee gara
duuba saniitiin gara kallaa ganda kallaa laalemaatiin hin jira galoo keessii footiin illee seensuu hin jira asiin kan dhumasan batee leencoo jedhamu keessaa illee seensuu jira dhugaan jirtu jechaadha. Kanaaf maal qabannee jirra konfiransii bal'aa wayii xumura kana irratti kutaa hawaasaa dargaggeessaa abbootii amantaa jaarsa biyyaa abbaa gadaa baafnee caasaa hundi bakka jirutti marii o'aa isaa goone barkuma 2010 horii amma keessa deemaa jiru kun namni keessa deemaa jiru kun yoo dhaabanne deemee deema horii as keessa oolu dhibee qabatee dhufuu danda'a dhibeetti dabarsuu danda'a takka dhibeen seenaan akka loonii isaan qabanii yeroo gabaabaatti fayyisuu danda'a waan ta'eef akka dhaabatuuf konfiransii bal'aa isaa goone hawaasa keenya hojjiifne rakkoon hanqinni bara baranaa kun akka gara 2010 akka hin deemne hojjechuudhaaf kan deemaa jiru ta'uu isaati. Hordoftoota keenyaa daawwannaa keenyaan wanti taajjabne biraa dawoo hawwata tuurizimii busaayiiwwan hedduu qabu kun bishaan gahaa godaansa qorkeewwanii guutummaatti hambisu akka qabaatu qaamni dawoo kana bulchu ministeerri aadaa fi tuurizimii Itoophiyaa hojiilee hojjechuu qabanii fi osoo hin hojjetin afaan ilaalchisee bal'inaan yeroo biraa kan itti deebinu ta'uu waadaa isiniif gallee kanarraaf qindeessine kanumaan xumurraa.